kanaa beektuu laata? Of eeggannoo kiristaanota maraatiif hordoftoota keenya sagalee kana kan dhagaatti jirtan. Sagaleen kun kan isin fayyadu of eeggannoo isin taasisuu qabdan waan ta'eef hiriyoota keessaniitiif sheer akka gootan kabajaan isin gaafanna. Maqaa Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkootti ni amannaa. Ameen. Amoon yookaan Amoon. Amoon. Ameen. Amoon. Maqoonni kunniin maqaa waaqaa tolfamaati. Isin kana beektu laata? Wantoota dhalli namaa irraati of eeggachuu qaban keessaatii wantoota ijoo ta'an gurra keessaniin qaqqabsiisuudhaaf gara keessanitti dhufnee jira. Egaan Amoon yookaan Amoon maqaa waaqa tolfamaa warra Gibxii kan maqaan waaqa aduu fi qilleensaa jedhamuun beekamudha. Waaqni tolfamaan Amoon waaqa barbaachisaa Gibxii durii jedhamuudhaan waamamuudhaa fi bara 1579 waaqa jedhamuudhaan haalaan beekamaa turedha. Jaarraa dheeraadhaaf Gibxii keessatti waaqa humna qabu jedhamees waamameetiin jira. Amoon yookiis Niin jechuun dhokataa waan hin argamne, jalqabni isaa kan hin beekamne akka jechuuti. Waaqa akka isaa kan hin taane, waaqa hundumaa isa hundumaa uume akka jechuuti. Akka seenaan lafa kaa'utti mootichi Fariyoon waaqa kanaan Musee doorsisaa ture. Akkasumas tonqaayonni biyyattii keessaa mandheeffatan kan qoricha namatti godhan kan ayyaana hedan waaqa kanatti dhimma bahaniiru. Waaqni Amoon Musee waliin illee waliin laansoo wal qabeetiin ture. Yeroo Waaqayyo Museen mooticha duratti milikkita akka agarsiisuuf abboome uleen bofa ta'ee tonqaayonni Amoon illee ulee bofa godhaniiru. Garuu uleen Aaroon isa kan isaanii sana liqimsuun caalmaa agarsiiseera. Jarris adduma addaan ulee isaanii lafa hin buusan, uleewwan isaaniis bofa ta'an. Uleen Aaroon garuu uleewwan jaraa hin liqimse. Seera ba'uu boqonnaa 7:12. Tibba taphni geepha kubbaa miillaa Afrikaa bara 2022 gaggeeffamaa ture kanatti humni waaqa Amoon jala gugatan taphataa kubbaa miillaa beekamaa Mohaammad Saalaatti dhimma ba'uudhaan milikkita gurguddaa lama agarsiisanii jiru. Tokkoffaa bulchiinsa addunyaa seexanichaa yookiin haaraa New World Order keessatti mallattoo tokkummaa amantaa agarsiisan. Kunis akkuma fakkii isaa irraa agarre harka mirgaa saalaa irratti mallattoo amantaa musliimaa, harka bitaa irratti mallattoo amantaa ortodoksii tawaayidoo kan fakkaatu mallattoo fannoottoo, adda isaa irratti ammoo bofa koobiraa ni argama. Addunyaa haaraa bixxilataa jirutti seexanni namni hundumtuu amantaa tokko akka qabaatuuf hojjetaa jira. Amantaan kunis Muslim Trust kan jedhamudha. Bofti adda isaa irra jiru ammoo bittaa jawwichaa akkasumas adda namoota hundumaa mallatteessuudhaaf yookiin bituudhaaf hawwii inni agarsiisedha. Tapha guyyoota fuulduraa kana Kaameroonidhaaf Gibsii gidduutti taphatame hordofuudhaatiin Gibsiin waan injifatteef mallattoo waaqa tolfamaa Amoon waliin saalaa wal qabsiisanii fidanii jiru. Kunis agarsiiftuun isaa waaqota tolfamoo addunyaa kanaa humna qabu jedhamuudhaan waaqeffaman kanneen akka Amoon waliin ergamni bara dhumaa kan hidhata waan qabuuf injifannoon Gibxii isa waliin akka wal qabatu ibsuudhaatiif ture.
Taba wanca kubba milla Afrika barana irratti gipsi injifachun akka injifanno bineensi chatti lakka'a kan jiran humni okatan baraduma gocha kana duba jiran. Gipti biyyota addunya kana kessa biyya ergama baraduma milkeessitu ta'uttis ni amanu. Kana waa'e gipsitif wangela keessatti waan dubbatame hunda xiinxaluun. Taphataan ija addunyaa keessa jiru saalaan eenyu? Saalaan waggoota muraasa dura keessumaa yeroo kilaba Chelsii keessa turetti taphataa dandeettiin isaa gadi bu'aa fi firii hin argamsiifne ture. Sana hordofeetti kilabni Chelsii yeroo sana of irraatii kan geggeesseef. Booda irraa fedhii taphataa urjii addunyaa ta'uudhaatiif qabu irraa kan ka'e bineensichaaf lubbuu mallatteessuun gara dandeettii amma addunyaa raajaa jiru kanatti dhufe. Yeroo amma kilaba Liverpool keessatti dandeettii olaanaa agarsiisaas jira. Kanaaf afurri baradhumaa saalaa mallattoo go'ee itti dhimma ba'aa jira. Gabaabaadhumatti uleen Aaroon ulee xonqayyoota warra Gibxii liqimseera. Akkasuma uleen ijoollee Waaqayyoo ulee ormaa duratti ulee ija laafuu miti. Ulee mirga maleessa utuu hin taane ulee mirga qabeessadha. Injifannoon kan ijoollee Waaqayyooti. Egaan hordoftoota keenya. Hojiiwwan mallattoo 666 kan qaban ammallee gara fuulduraatti wanti nuti isin biraatiin qaqqabsiifnu mallattoolee 666 yookiin illuminaantii gara biyya keenya Itoophiyaatti yeroo isaan seenan argaatti jirra. Akkamittiin seenan? Eenyutu fidaatti jira? Eessattis dagaagaatti jira? Isa jedhu kallattiidhaan isin biraan kan hin geenyu ta'a. Kanaaf hordoftoonni keenya sagalee kana dhagaatti jirtan hiriyoota keessaniif waliif qooduu hin dagatina. Kun kutaa tokkoffaa nuti isin biraan geenyedha. Kutaan lammaffaan lakkoofsa 666 kan ta'e mallattoo illuminaantii kan ta'e bal'inaan yeroo biraa qabannee isiniif dhiyaanna. Haga sanatti turtii dansaa qabaadha. Hora bulaa deebana. Nidiyaadha galanni keenya ulfina isaatiif kaane hundi keenya waaqa jiraatu hundaa dabarsee beekuu afurraa qonnaa.